Waraanni Bilisummaa Oromoo Zoonii Kibbaa irree isaa jabeeffachuun hoggantoota mootummaa caasaalee garagaraarra hojjetan ofitti dabalaa jiraachuu ibse. Haaluma kanaan Godina Gujii Bahaa Aanaa Liiban bulchaaf nageenya gandaa Burree Dheeraa kan ture Kombaa Aadan Surree kan yeroo dheeraaf hawaasa naannichaa dararaa ture yeroo ammaa Waraana Bilisummaa Oromootti dabalamuun ummaticha dhiifama gaafatee jira. Maddi oduu ONM ABO viidiyoo haaraya guyyaa har'aa marsaa hawaasummaa isaa irratti maxxanseen Kombaa Aadan Surree walitti qabama uummata naannichaa irratti haasawa taasiseen ergama mootummaa fudhachuun gochoota uummata irratti raawwachaa ture hundaaf dhiifama gaafatee yeroo ammaa miseensa Waraana Bilisummaa Oromoo Cifraa 30 Booroo ta'uu dubbatee jira. Obbo Kombaa Aadan Surree cimina Waraana Bilisummaa Oromootii fi kufaatii mootummaan Bilxiginnaa keessa jiru haasawa taasise keessatti bal'inaan ibseeti jira. Kana malees waahillan isaa kan yeroo ammaa dogoggoraan ergama mootummaa fudhachuun uummata hiraarsaa jiran daandiin haqaa fi dhugaa kanuma Waraanni Bilisummaa Oromoo irra jiru malee kan biraa waan hin jirreef isinis koottaa garanatti harka kennadhaa jechuun yaamicha dabarseeti jira. Biiroon Barnootaa Oromiyaa barattoota dhaabbilee barnoota ol'aanoo irraa qormaata bara 2013 fudhataniif filannoo yuunivarsiitii akka sirreessan beeksise. Biiroon Barnoota Oromiyaa ibsa toora miidiyaa hawaasaa isaatiin kenneen barattoonni yuunivarsiitii mootummaa seenan filannoo yuunivarsiitii isaanii hanga Bitootessa 13 bara 2014 akka lakkoofsa Habashatti akka sirreeffatan hubachiisee jira. Ministeerri Barnootaa barattoonni yuunivarsiitii mootummaa seenan odeeffannoowwan barbaachisan hanga guyyaa hayyameefitti akka guutan waamicha dhiyeessee jira. Dabaluunis ramaddiin erga taasifamee booda komii jijjiirraan walqabatu kan hin keessummeessine tahuu Ministeerri Barnootaa beeksiseeti jira. Ministeerri Barnootaa Bitootessa 14 bara 2022 qabxii qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara 2013 seensa yuunivarsiitii ifoomsee ture. Haaluma kanaan saayinsii uumamaa dhiiraaf 363n, dubartootaaf ammoo 351n, saayinsii hawaasaa dhiiraaf 264 yeroo tahu dubartootaaf ammoo 254 tahuu ifoomseeti jira. Lammiilee Itoophiyaa manneen hidhaa Sa'ud Arabiyaa keessatti dararamaa jiran sababa bilbila irraa funaanameef sagaleen isaanii dhokattee malee haalli keessa jiran kan duraanii caalaa hammaatadha jedhame. Akka dhalataan Oromoo biyya Sa'ud Arabiyaa keessaa yaada BBS'f kenne tokko himutti, lammiileen Itoophiyaa Sa'uuditti manneen hidhaa garagaraa keessatti haala rakkisaa keessa jiru, garuu sababa bilbilli irraa guurameef sagaleen isaanii dhokattee jirti je'e. Torbee 2 dura mootummaan Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa Sa'ud Arabiyaa keessatti rakkachaa jiran yeroo gabaabaa keessatti gara biyyaa galchuuf koree itti aanaa muummicha ministeeraa Obbo Dammaqee Mokonniniin durfamu ijaaree hojitti galuu fi dhaabbilee biyya keessaa garagaraa waliin qophii xumuruun ibsamee ture. Ergasii as biyya Sa'ud Arabiyaarraa lammiileen manneen hidhaa jiran hangi tokko galmaayanii jiraatanis guyyaa silaa balaliin xayyaaraa ni eegalama ja'amettis osoo hin jalqabin hafe. Ministeerri Dhimma Alaa Itoophiyaa ibsa kenneen lammiilee Itoophiyaa Sa'ud Arabiyaa keessatti rakkachaa jiran gara biyyaa galchuuf namoonni kumni 35 galmeeffamuu ibse. Ambaasaaddar Diinaa Muftii ibsa guyyaa har'aa Bitootessa 17 bara 2022 kenneen lammiilee Itoophiyaa Sa'ud Arabiyaa keessatti dararamaa jiran kanneen 100,000tti siqan keessaa adeemsi galmee namoota 35,000 xumuramuun gara biyyaa deebisuuf hojjetamaa jira. Ambaasaaddar Diinaa Muftii ibsa torbee dabre keessa kenneenis yeroo gabaabaa keessatti lammiilee rakkina keessatti argaman galchuuf hojjetamaa jiraachuu hime. Ibsa Kamisa har'aa kenneenis ammas hojjetamaa jiraachuu malee qabatamatti hojitti seenuu hin ibsine. Lammiileen 35,000 biyyatti galchuuf adeemsi galmee isaanii xumurames yoom gara biyyaa deebifamanii qondaalli kun ifa hin goone. Kanumaan walqabatee Qonsilaan Itoophiyaa Jiddatti argamu daa'imman 3 erga dhalataniin booda Jiddaa Naashinaal Hospitaalitti du'uu beeysise, maatii fi firri ijoollee tanaa yoo jiraatan akka nu beeysiftan jechuun gaafatee jira. Maqaan daa'imman kanneenitis Reyaan Alii, Mariyam Mohammadii fi Abduramaan Abduu kanneen ja'aman tahus Qonsilichi ibseeti jira. Ajjeechaa suukanneessaa tibbana naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkalitti. Humnoonni mootummaa namoota gubanii ajjeesan ilaalchisee mootummaan naannoo Tigraay dabalatee dhaabbileen naannichaa garaagaraa ibsa gaddaa baasaniiti jiru. Haaluma kanaan waldaan dargaggoota Tigraay ibsa gaddaa baaseen, gochaan gara jabeenyaa fi dararaan dhalattoota Tigraay irraa kan dhaabbatu qabsoo hadhooytuu dargaggoonni Tigraay geggeessaniin qofa ta'uu ibsan. Godina Benishaangul Gumuuzitti dhalattoonni Tigraay haala suukanneessaan ibiddaan gubatanii ajjeefamutti gaddi guddaan itti dhagahamuu kan ibse waldichi, gochi kun qaama duguuggaa sanyii ammaan dura uummata Tigraay irratti raawwatameetii jedhan. Dabaluunis dhalattoonni Tigraay ammaan dura ibiddaan gubamuu fi harkaaf miila hidhamanii laga Takazetti darbamuun mirga lubbuun jiraachuu kan waakkataman tahus yaadachiisee jira ibsi waldaa dargaggoota Tigraay kun. Ibsi gaddaa mootummaan Tigraay fi dhaabbileen garaagaraa baasaa jiran kun erga dhiyeenya kana dhaabbanni mirga namooma Itoophiyaa naannoo Benishaangul Gumuuzitti humnoonni mootummaa namoota nagayaa 11 haala suukanneessaan ajjeesuu mirkaneessee fi namoota ajjeefaman keessaa 9 dhalattoota Tigraay tahuu erga adda baaseen booda. Bifuma wal fakkaatuun waldaan amantaa Ortodoksii Tigraay ibsa gaddaa baaseen, gochi gara jabeenyaa dhalattoota Tigraay irratti yeroo raawwatamu uummanni biyyattii gochi kun maaliif taha ja'anii gaafachuu dhabuu fi dhaabbileen amantaa shoora isaanii bahachuu dhabuun kan isa gaddisiise ta'uu ibse. Dabaluunis Itoophiyaa keessatti badii hamtuun hojjetamuu kan addunyatti beeksisaa jiru ta'uu kan ibse waldaan amantii kun, gochi kun yeroon yoo hin sirreeffamin yaada hamaa addunyaaf sodaachisaa ta'e baay'isuu malaa jechuun sodaa qabu ibse. Mootummaan naannoo Tigraayis gocha suukanneessaa Beenishaangul godina Matakkal keessatti namoota irratti raawwatameen wal qabatee ibsa gaddaa baaseen, ajjechaa suukanneessaa Beenishaangul bakkoota garaagaraa keessatti raawwatameen dhalattoonni Tigraay 30 gahan ajjeefamu Dr. Dabra Tsiyoon tibbana dubbatanii jiru. Dr. Dabra Tsiyoon ibsa kennan keessatti gocha saalfachiisaa hojjetame saniif kanneen ajaja laatan, kan hoogganan, kan raawwachiisanii fi kanneen gargaaran hanga lafarra jiranitti seeraan gaafatamuu hin oolan jechuun dhaaddatee jira. Dabaluunis mootummaan naannoo Tigraay waraana mootummaa ajaja fudhatanii uummata Tigraay irratti duguuggaa sanyii raawwatan booji'ee harkaa qabaachuu ibsee, kunis yakka hojjetaniif akkaataa seera waraana idil addunyaa kabajeen akka adabaman taasisuuf harka isaa jiraachuu hime. Kana malees dhalattoota Tigraay saglan haala suukanneessaan ajjeefaman san manni murtii Beenishaangul Gumuz bilisaan gad lakkisee warreen waraqaa geggeessaa qaban ta'uu qondaalli naannichaa ibsee jira. Dhalattoota Tigraay 30 naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti ajjeefaman keessaa 11 tarreen maqaalee isaanii mootummaa naannichaa dhaqqabuu hime. Gochaa duguuggaa sanyii uummata naannichaa irratti geggeeffamaa jirus dhaabbileen hawaasaa idil addunyaa balaaleffachuu akka qaban kan gaafate Dr. Dabra Tsiyoon, ammas Tigraay nageenyaaf tasgabbiin ilmaan ishiitiin yeroo dhihoo keessatti ni dhugoomtii je'e. Haleellaan Raashiyaan Yukireen irratti bantee adda hundaan danqamee akka jiru UK'n ibsite. Ministeerri ittisaa UK ibsa ganama kana baaseen, humnoonni Raashiyaa lafoo, qilleensaa fi galaanaan Yukireenitti tibbana duulan danqamuu fi miidhaan guddaan irra gahuu himee jira. Qolannaan Yukireen jabaa fi qindaawaa ta'urraa kan ka'e lafti Yukireen hedduun magaalota gurguddoo hunda dabalatee harkuma Yukireen jiraachuus ibsichi kan eere yeroo ta'u, Raashiyaan opereeshinii humna lafootiin waan dadhabdeef haleellaa qilleensaatiin uummata nagayaa fixaa jiraachuu humni waraanaa Yukireen ibsee jira. Loluma Raashiyaa fi Yukireen kanaan wal qabatee Ameerikaan loltoonni Raashiyaa 7,000 ta'an Yukireen keessatti ajjeefamuu kan himte yeroo ta'u, Raashiyaan garuu 500 hin caalan jechuun mormite. Raashiyaa keessatti lakkoofsa loltoota Yukireenitti dhumanii gaafachuun akka yakkatti ilaalamaa kan jiru yeroo ta'u, gabaasni kanaan wal qabatu hundinuu waan hooggantoonni mootummaa ja'aniin kan wal fakkaatu ta'uu akka qabus himamee jira. Ministeerri ittisaa Raashiyaa opereeshinii waraanaa addaatiin Yukireen keessatti loltoonni 498 du'uu kan ibse yeroo ta'u, gabaasni kun guyyaa 15 dura yeroo dhumaatiif kan Raashiyaan kennite akka ta'es ibsamee jira. Hoogganaan itti aanaa birgeedii Mootor Rifeel kan ta'e Miikeel Orchikoof Yukireen keessatti ajjeefamee jiraachuu maddeen gabaasanii jiran. Sirna awwaalcha qondaala waraana Raashiyaa kanarratti lubni bataskaanaa Aleksaandiraa, "Haalli biyya teenyaa salphaa akka hin tahin namni hundi ni hubata," jechuun namoota walitti qabamanii irratti dhaamsa dabarsanii jiran. Gama biraatiin pirezidaantiin Yuukireen Volodimir Zelenskiin ibsa galgala kaleessaa kennaniin, Raashiyaan waraana kanaan Siiriyaa, Afgaanistaanii fi Chiichiniyaa caalaa akka miidhamte dubbatan. Zeleniskiin ibsa kana kan kennan afaan Raashiyaatiin yeroo ta'u, loltoonni Raashiyaa miidhama akka Yukireen keessatti miidhamanii Siiriyaa fi Chiichiniyaatti kan hin miidhaminii fi akkasumas loltoota Sooviyeet Afgaanistaan keessatti hanga Yukireen keessatti miidhaman kana hin miidhamnee jee. Hojjettoonni tikaa Ameerikaa Raashiyaan Yukireen irratti lola bantee torbaanuma 3 kana keessatti toora loltoota 7,000 akka dhabde himanis, Raashiyaan ammoo 500 hin caalan jettee jirti.